مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. بسم الله مكاجيلو إيقالي لا فنتي خجيلو الحمد لله رحماني ننقه باتي رمضاني. رحمة زاوبي كودي هيركو كان كوفي سابددي lafitti arjummaa isarraa. Sadarkaa shahiidee qabdi dubartiin gartee dhalarra duute. Guyyaa silaa Rabbiif shukrii galchitu isiin gartee qullaatti deemti. Guyyaa silaa shukrii galchitu isiin bid'aa dalayti. Ta gartee opereeshina godhanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuutti deebise. Ka silaa yoo fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayita garaa baqeessan sana achumaan hambisuu danda'u. Laakiin galanni isii galanni ati Rabbiif deebifte shayxaana gammachiisuudha ta'e. Galanni ati Rabbiif deebifte horii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si kenne israafuudha ta'e. Warra gartee ilmoo garaa jirtu kabaju beebii shaw bid'aa dubartiin eegal. Sun maali jennaan guyyaa gartee ulma bayaa dhiqattu. Guyyaa eega dhaltee gartee hanga silaa bultii hanga teessu san teessee ulma baya baatu bid'aa ajaa'ibaatu eegale. Miizee qophaawa, uffata qophaawa, moola deemanii, hoteela deemanii, qulla yaa'anii akka fedhani cafaran. Inumaa gartee aruuzaa godhannaa warra juu jira. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa obboleeyyan kiyya, yoomii as dubartiin gartee ulma baharratti aruuza godhachuu eegalte. Eeysaa fiddeen maallaqa kanaan gartee ulma baharratti aruuza godhachuu eegalte. Culamaa'iin gaafattan biyyan jiru. Wayita dubartiin teessan gartee maallaqa akkasiisan kana maarriyyoon goona jirniin goona jettee isin gaafattu wanni kanaa shari'aa keessanii jirti jettanii gaafachuu culamaa'iin biyyan jirtu. Uffata gartee jaarsaaf manatti takkaa uffattee hin beeyne guyyaa ulma baa uffattee ganda keessa deemti. Uffata gartee manatti jaarsaaf takkaa uffattee hin beeyne hoteela dhaqanii hoteelatti itti cafaran. Akhil kariim wa ukhtul kariima. Guyyaan gartee ati dhiqattu suni guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa أحل الله لك الصلاة والزوجة. Guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa salaataa fi jaarsa halaal sii godhe. Guyyaa aruuza jettee deemtee cafartuu miti. Bar osoo beeyte fitinaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jalaa si baase. Yaa jaarsa gartee jaartiin akka feete birattaatu. Jaartii ta'e Rabbi lubbuu isii baasee dhala jechuun obboleessa du'aati. Tanaaf Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam التي ماتت على الولادة قدرها قدر الشهيد. Sadarkaa shahiidee qabdi dubartiin gartee dhalarra duute. Maaliif? Mashaqqa eega duute Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ruuhii isiitti deebise. Wayita Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa silaa bakka silaa shukrii galchitu, guyyaa silaa Rabbiif shukrii galchitu, isiin gartee qullaatti deemti. Guyyaa silaa Rabbiif shukrii galchitu, isiin gartee muuziqaa ajaa'ibaa kana gartee afeerrataniiti itti cafaran. Guyyaa silaa shukrii galchitu isiin bid'aa dalayti. Ta gartee opereeshina godhanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lubbuutti deebise. Ka silaa yoo fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wayita garaa baqeessan sana achumaan hambisuu danda'u. Sii kanne gaafa Rabbiin qabeenya sii kanne gaafa Rabbiin beekumsa sii kanne ati ka ganda hundaa si godhee jira Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ka nama hunda dheebuu baasu ati. Ka ganda kee qofa dheebuu baastu mitati. Ganda qofa jettee ganda gabbaraan oliin. Gara Rabbii deebi. Gara Rabbii deebi. Namni sheekummaan gandaan gandummaa gaggeessu wallaahi isaa guddatee barakateen agarree duba. Isuma gad deemu, gaduma deemu. Sheeni gandaa gaduma deema malee ol hin deemu. Ati Rabbiinuu ganda kee xiqqaa sanirraa si baasee ganda guddaadhaaf abbaa si godhe. Gola xiqqaa tokkottiif deebistee sheeka gandamaaf gootaati. Darasaa gandamaaf gootaati. Bal'adhu, Rabbi si bal'ise. Beekumsi kee, qabeenyi kee, dandeettiin ta'e ganda kee bira dabree guutuu addunyaa waliin gaha. Naa taak bakka dhugaa gartanitti dhugaadhaaf dhaabbadhaa. Bakka dhara gartanitti dura dhaabbadhaa. Ilma ganda kiyyaati jettanii yeroo inni dhara dalagu ijarraan qabatina. Yoo gurbaan ganda biraa dhara dalagu, yoo gurbaan ganda keetirraa hin ta'in dhara dalagu, dura dhaabbatta. Yoo gurbaan ganda keetii dhara dalagu immoo duran dhaabbattu. Kuni sheekummaa miti. Kuni fattaalummaa. Kuni gandummaa. Dhugaan dhugaa. Dhugaan bifa hin qabdu. Dhugaan ganda hin qabdu. Dhugaan laga hin qabu. Dhugaan loqoda hin qabu. Dhugaan biyya hin qabu. Dhugaan dhugaadha. Dhugaan hogguma hundaa'u dhugaa. Namuma qabaadhu. Nama ta'e. Nama ta'e gabricha Rabbii ta'ee gasboon. Nuti gabroota Rabbii. Hundaafuu dhaabbadha. Bakka dhugaa gartanitti dhugaadhaaf dhaabbadha hoggayyuu. Namni wanni inni madaalamuun dhugaani malee dhiirummaan namaa, wanni leenca ta'uun namni tokko, wanni namni tokko dhiirummaan dhiira jabaa tahamuun dhiirummaa qabaateef miti. Dhiirummaa wanni isa qabsiisaati dhugaa qabaachuu isaati. Kanaan isin dhaama. Baarakallahu fiikum. Keessattuu amma Ramadaanas dhufu jiru kana mee akkamis simachuu deemtan Ramadaan? Mee Rabbii sodaadha. An takkaa waan akkana argeen beeku. Zamana namni Ramadaanni dhiyaate namni walitti araarame dhiifama wal gaafate jennaan, ummanni kiyya ka TikTok dhaggeeffadhu, ummanni kiyya ka TikTok gubbaa wal arrabsuu, wal xiqqeessuu, walitti diruu, walitti buusuu ta'e. Mee takkaa ummata Islaamaa akkana agarteeti? Ummanni Islaamaa gizee Ramadaanni ga'e Ramadaanaaf qophaa'a. Namni akkamitti nama walitti diree nama wallala akkamitti Ramadaana simachuu deema? Dhaggeeffadhu. Abboo, haga feete salaati. Marraa 100,000 feetu hajjii gootee, yoo namaa waliin rakkoo qabaatte, yoo namaan ka'ooddu taate, dhaggeeffadhu. Feetu marraa 100,000 hajjii godhi. Osoo naman araarfatin, nama wallala qabduun osoon araarfatin ka soomanni si seenu yoo ta'e, soomanni keetillee hin qeebalu kana beeki. Soomana dhiisi. Salaanni amma salaataa jirtu kun, osoo ati namaa wal oodaa jirtu, osoo namaan wal ciraa jirtu, osoo namaan wal balleessaa jirtu, kanama sanii waliin guyyaa 3 ol ati wal ooddeeni waliin dubbisne wal cirtee jirtu, fira kee haa ta'u, aanaa kee haa ta'u, hoggu feete feetu caalima ta'e lal caalima guutuu addunyaa kanaa ta'e, kammoo haadhateetiin oodaa jirtu, abbaa keetiin oodaa jirtu, haadhateetiin, jaartii teetiin, ilmaan keetiin, ollaa keetiin, fira keetiin, saba keetiin, xiqqaa fi guddaa wal loltee ka wal guyyaa 3 ol wal ooddee jirtu, wal cirtee jirtu, feetu caalima ta'e marraa 100,000 salaati, salaanni kee zeeroodhaan hin qeebalamu. Anaa miti kajee. Hadiisa Rasuulaati alayhi salaatu salaam. Mee namni as keessa jirtan, namni dhugaadhaan nan takko wajji lolan qabu, kanin lola qabuun araarfadheetiin jira jetti, mee tokko tokko barreessi. Mee amma nama 105 jira. Namni 105 as keessa jirtan, soomana kana osoo namaa waliin nagee qabdan simachuu deemtan moo namaa wajji osoo lolaa jirtan simachuu deemtan? Soomanuu dhabuutu isinii wayya namaa wajji wal loltanii soomanurra. Dhugaa jirtuun isin dhaggeeffadhu. Duwwaadha soomanni keetis. Salaanni keetis duwwaa, hajjiin teetis duwwaa, sadaqaan teetis duwwaa, beekamtiin ati as gubbaa qabdus duwwaa. Maali beekamtiin namni na beekaa jettee ati yoo namaa wajji wal lolaa oolte halkanii guyyaa? Manguddummatee asirratti taa'aa oollaa miti. Yaa uumatiitiif Oromoon asirratti burjaajawaa oola. Maali amriin akkanaa tun? Yeroo sila afaan soomanaatiin namni afaan urgeeffatu, afaan qulqulleeffatu, qalbii isaa qulqulleeffatu, gara Rabbii deebi'ee mana isaa xaarfatu, Qalbii isaa alaa mana isaa xaarfatu. Ati manguddummaa teetiif asirratti nuti Feesbuukii halkanii fi guyyaa hadiisa illee himuu dadhabne, obboleessoo. Yoo haala kanaan duute, haalli kee hedduu yaaddeessaadha. Yaaddeessaadha. Gaara ta'e, obboleessoo. Gaara ta'e. Ati dhugaa qabaadhu. Dhugaa waliin jiraadhu. Iyyuu miti, namni haa boqoqu yoo fedhe. Osoo iyyuu haa boqoqu. Ati gaala ta'e, sareen haa iyyitu. Gaalli useetumatti deema. If duba laalin. Namni if duuba laaluun ni mo'atama, ni injifatama. If duuba laalaan oliin duratti deemi adeero. Akka qocaa fi hilleensaa hin tahin. Hilleensi fiigee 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 fiigee, qocaa fi hilleensi wal dorgommii seenanii, qocaan deemiinsa gartee laal of tuffachuu dhabee hilleensaa waliin wal dorgommii seenee jira. Hilleensi fiigee fiigee fiigee, aboo qocaan tuni suuteedha, suute deemtiti. Humaa nan mootu je'ee if duuba ilaale, akkatti ilaale, if duuba millate. Hilleensi deemee gaaddisa jala taa'ee ifirraa ciise, haga hafuuraan fudhata, suutaan deema jee jechuudha. Haganatti qocaan suuta tirataa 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 osoo deemu qocaan akkasitti injifate jechuudha. Fiidee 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 fiidee, jecha nama tokkootiif hojii boonsaa hojjechaa jirtu if duuban deebiin. Hojii amantii haa taatu, hojii namoomaa haa taatu, hojii hawaasummaa haa taatu, hojii gargaarsaa haa taatu, hojii da'waa haa taatu, hojii Quraana barsiisuu haa taatu. Niin dhagee as gubbarratti. Ustaazoonni maalii yoo ta'an, aktivistoonni maalii yoo ta'an, mitirqeshoon maalii yoo ta'an, maaltu si fayyada, obboleessoo? Nama rakkoo qabu san yoo gorsuu barbaade, deemi keessaan gorsi. Yes. Are we ready? Yeah, I got your keys. All right, I'll be there. Okay. Akkasi makiinaan kiyya tolfame dhumame, kootu fudhadhu naan jaan. Bara gommistaan jira, bara ganda gommaatti tolchan. Kun Ameerikaanis akkanumatti gommaa gandatti tolchan qaba. Laal, na duubaan gommaa jira, agartaa? Laalama, makiinaatti jedhu dhukkubsatteetiin fide jechuudha. Ilmi namaas akkanuma dhukkubsata. Osoo dhukkubsattan Ramadaana kana simachuuf deemta immoo, dhukkuba irraa fayyitaniiti dhiiroo. Dhukkuba waanyoorraa Rabbi isin haa fayyisu jara. Dhukkuba nama walitti jiru. Bar haraaraa baroonni kun. Jarana, leenca tahaa, gaara tahaa, gaala tahaa, duratti deema. Waan itti amantan, wanni kun waan Rabbii fi Rasuul biratti alayhi salaatu salaam wanni kun faarfamaa taanaan, fudhatamaa taanaan, duratti deema. Haa iyyaa oluu miti, haa booka keelli dhukko yoo barbaade namni. Ati wanni hojjechaa jirtu waan Rabbiin jaalatu, waan Rasuulli alayhi salaatu salaam jaalatu, waan nama miine, nama miidhin, jechaanis gochaanis, hojii ta'e immoo itti fuufi. Ati Rabbii kee sodaadhu. Namni haa iyyaa oolu. Osoo hojii lama badala silaa manguddummaa taa'aa ooltan san, osoo waan tokko hojjettanii qaata silaa waan biraallee gootan jechuudha. Osoo namni asii beelaan isin biraa dhumu jiru, isin namaatu wal dhabee, asii namaatu wal nyaataa oole jechaa ooltan. Gara duubaatiin godhaa dubbii fixaanurra. Ajandumaa namaa asirratti halkanii guyyaa ajandaa nuuf hin godhinaa. Gara Rabbii haa deebinu jiran akkasii. Ani dhaammadhe, nama walitti hin dirin, hadara. Wanni sirra dhaamadhu guddaan, namni jannata seenuu barbaadu nama walitti hin dirin. Nama walitti diran jannatan seenuu jira Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turtii gaarii, warra Ramadaana bifa bareedaan simatu Rabbi naa godhu. Sagantaa akkamitti Ramadaana simannaa jettu bal'inaanin nu dhiheessa. Nageetti. Salaamu alaikum.